Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii. Anillee nagaa kooti, alhamdulillah. Akkam naa jirtu, jiruun jireenya akkamii? Alhamdulillah, anis kun nagaa koon jira, alhamdulillah. Egaa obboleewwan keenya, viidiyoo dheeraallee isinii waraabuu namni viidiyoo gabaabaa isinii waraabuu dhufe. Innis dhimma dhukkuba kootiirraa kanaan dura dubbadheen ture. Haa ta'u malee akka yeroo fayyaa mitii maaltu nu ni beektu, anis nan beeka, isinis hin beektu, ana caala immoo isin hin beektu. Yeroo inni fayyaa qabu hunda na barbaada. Hunduma natti haajoma. Akkasii miti, amma immoo taraa koo isinitti haajomeen jira jechuudha. Kaleessa isintu na barbaadaa ture, hadha immoo anatu isin barbaadaa jira jechuudha. Wannan isin barbaaduufis hundi keessan iyyuu bakkuma jirtanitti namni natti mufate yoo jiraate ammas irra deebiidhaan dhiifama. Itti aansuudhaan immoo bakkuma jirtanitti akka du'aa inaa gootan wannan bareechee isin barbaadaa jiruuf, guyyaan dhalle guyyaa Jum'aati. Hundi keessan iyyuu bakka jirtanitti Islaama Kiristaanatu hin jenne waa tokkoon utuun isin daangessin, amantiidhaan sabaan utuun isin daangessin, hundumti keessan iyyuu bakkuma jirtanutti yeroon isin na barbaachiftan kunoo amma gaha. Yeroon isin na barbaachiftan geesseetti. Obboleessi obboleessarra, obboleettiin obboleettiirra, obboleessi obboleettiirra wanni inni barbaadu du'aa'iidha isaatii kana jechuudha. Maaltu nu sababa? Wanni tattaafatamaa jirus wanni hundinuu sababa. Anis kanan ilmaan koo dhiisee biyya kana keessaa godaanaa jiruufis sababa guutuun malee kan nama fayyisus, kan nama dhukkubsus, kan nama ajjeesus Rabbumaa nan beeka. Garuu wallaahi kanaan dura du'aayii hin qaba. Callisiidhuma kanas ofirratti ilaalan ture. Darajaa kana ga'aan seenee amma darajaa inni keessa jiru xiqqoon sodaachisee jennaan ifaajee koo waggaa meeqaa waa hunda dhiiseen deemee yaalamuu filadhe. Wallaahi wanni kun silaa miidiyaarra iyyuu bahee hin haasa'amu ture. Akka inni bahee hin haasa'amneef waa hedduun godhaa ture, garuu hin milkoofne. Kanaaf hundumti keessan iyyuu bakkuma jirtanutti amaana Rabbiiti. Maal adara? Viidiyoo namootumtan viidiyoo isinii hojjedhe miidiyaarra jirtan yookiin immoo yaani ituma duet yoo naa gootan rakkoo maalii qaba? Viidiyoo kana duet naa godhaa. Hundi keessan iyyuu isin hin kafalchiisu. Namni immoo viidiyoon kun duet godhamee si bira ga'e amaanaa Rabbiiti. Rabbi si haa fayyisuu jettu malee biran darbiin. Wannan isin barbaadeef kanuma, wanni isin na barbaachistanuufis kanumaa fi hundumti keessan iyyuu bakka jirtanutti akka amantaa keessanitti akka Rabbiin naa kadhattanu, akka Rabbi na fayyisee ilmoo kootti na deebisu, mana kootti na deebisu, jireenya kootti na deebisu, du'aa'ii keessaniin akka addanaan hin baane kanaafan isin barbaadaa jira. Galatoomaa, ulfaadhaa, isin jaalladhaa, takkaa na barbaaddanii dhabdanii hin beektanu, hadha isin barbaade isin dhabuu hin qabu. Hundi keessan iyyuu bakkuma jirtanutti kadhannaadhaan akkana wajjin taatan amaanaa isinitti dhaammadha. Yeroo Rabbi jedhee yeroo dhiyoo keessaa bakka yaalanaan jedhames nan gahaa yoo Rabbi jedhe, inshaallah. Sababuma bakkaan keenya du'aa'ii keessanii nan dagatina isinin jedha. Galatoomaa, ulfaadha. Hunduma keessan Rabbii jecha isin jaalladha. Nagaatti. Rabbii tokkicha malee akka hin jirre. Nabiyyiin Muhammadis Nabii Nabiyyiin Muhammadis Muhammad nabiyyii dhugaatii fi Nabiyyii dhugaatii fi kan xumuraa akka ta'an kan ragaan baha. Maal jettan? Ragaan baha. Ragaa baha. Ragaan baha. Yesuus Kiristoosis Ragaa baha. Yesuus Kiristoosis ergamaa Rabbiitii fi Yesuus Kiristoosis. Ergamaa Rabbiitii fi. Gabricha Rabbii malee. Garbicha Rabbii malee. Waaqa akka hin taane. Waaqa akka hin taane. Ilma Waaqni argates akka hin taane. Ilma Waaqa. Ilma Irra Waaqni naa argates deebi'aa. akka hin taane. Ilma Waaqa argate san akka hin taane. Ilma Waaqni argates akka hin taane. Ilma Waaqni argates akka hin taane. Ilma Waaqayyo argate san akka hin taane. Ragaan baha. Ragaan ba'a. Allahu Akbar Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Faaruun ka Rabbii keennaati ka shahaadaa si ficcisiise ka islaamummaa kana siif kenne illee lachuuhu Rabbiin galateeffannaa. Neetworkimmaan kan kee hojjetee iyyuu shahaadaa kana xumuruun waan guddaa kunuu fitnaa guddaa nuti ta'eetiin ture. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin faaruun ka Rabbii keennaati baga islaamummaa Rabbiin siif fide. Ustaaz Arab dubbadha. Ustaaz Arab dubbadha. Alhamdulillah. Dheengadda nama Ustaaz Arab itti yaadaatiin turreen. Karaa gubbaa jira. Samisha baga Rabbi nagaan gara islaamummaa si fide. Ani sama hajaa wayiitiif gabbahee karaa gubbaa jira. Baga Rabbiin islaamummaa si kenne halkan dheengaddaa san soosa'een yoo xiqqaate sa'a takkaa ol eegaa turre. Amma gaa Rabbiin mataa siidhee jira jabaachuu qabda. Rabbiin sabaata Rabbi si haa kennu guyyaa keettu ardha. Akkas insha Allah badii tante tana duraa hundaa Rabbiin sirraa qulqulleessee akka daa'ima amma dhalateeti jabaachuu qabda gara barnootaa seenuu qabda karaa gubbaa jira insha Allah. Fooloo si godhe si adeen gaddaa mee fooloo ilaala. Fooloo irraa hin qabna insha Allah si barreessa akkas insha Allah jabaadha ustaazonni itti fufaa. Hin deebi'a. Hayyee Abu Muaz itti fufaa. Amma viidiyoo banadhu mee yoo siif danda'ame amma yoo mul'attee illee achumaan illee networkiin si gala. Siif ergeetiin jira okee godhi mee. Hayyee. Maasha Allah isa kana kunoo samishaan kunoo laala ijoolleen kiristaanaallee piraankii jechuu jirti bar mucamaa nagaa haadhaa kana piraankii isin musliimuma shahaadaa qabsiiftan jechuu jirti. Siif hojjeteeyyu maasha Allah rabbiin barakaa siif haa godhu insha Allah. Hayyee Abu Muaz jirtanii? Maal jettan? Abu Muazin baane yaamaatiin ture. Hayyee shamishaa kenna baga rabbiin islaamummaatti si fide baga rabbiin akka ati shahaadaa qabattu rabbiin si taasisee haqiiqatan islaamummaa jechuun amantii rabbiin wal beekanidha. Amantii ufiyyuu beekanii nama akka ta'aniyyuu beekanidha. Namni amantii biraatiin namaa fi waaqayyo addaan wallaalee Waaqatu nama ta'ee, namatu waaqa ta'ee, achiin achi bu'ee, asiin achi bu'ee, kubbaa dhiitee, maal ta'ee, maal ta'ee jedhaati namni oola. Kunniin waan gaariidhaa miti. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyootaan ergeedhaa miti. Ati ammoo Islaamummaa qabattee har'a Rabbiin si milkeessee shahaadaa qabatteetiin jirta. Islaamummaa irratti Rabbiin gad si haa dhaabu. Nama baratee waa barsiisullee Rabbiin si haa taasisu. Islaamummaan garuu akkana calisanii hin taa'anii waa barachuu barbaachisaa. Hubachuu barbaachisaa. Si galee. Saamii jirta? Neetworkii isaatti wanna jechuu jira. Akka malee jalaa rakkisuu jira jala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa gadaa dhaabuuti. Eeggadda rakkachuu ture wallaahi akka malee. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Faaruun ka rabbii kennaati kama yeroo biraallee haasofsiisuu dandeenya. Shahaadaa qabachuun isaatu waan guddaa. Dheengadda irraa yaalaatiin ture. Neetworkii isaatu dadhabsiisaatiin ture. Baga Rabbiin Islaamumatti isa deebise. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Faaruun ka Rabbii kennaati. Zaharaa tanallee Rabbiin barakaa godhu isitu nutti fideetiin ture dura. Maqaan isaadha Saamiidha. Maqaan maal maqaan kun Saamiin kun maalirraa fuudhame isaa? Saamii jechuun kun maalidha? Saamu'eel isaa? Maqaan isaadha yoo jiraate maqaa baasanii. Saamu'eel jechuudha. Saamsang way Saamu'eel. Saamu'eel jechuudha. Saamii yeroo gabaabsamu. Saamu'eel Saamu'eel. abboo achumaanuu Saamii kana oo maqaa kanallee of yaamite guddaa rakkoodhaa miti. Saamu'eel Saamu'eel. maqaa mee Saamii. eenyummaa naa filatu maqaa gaarii yoo ilaale. Hamzaa jedhaniin. Hamzaa Way jedhaniini Ibraahim. Way Ibraahim Ismaa'il haa wayim jennuun isaa Hamzaa ijoo jedhaniin. Ismaa'il haa jennuuni Nabi Allah Ismaa'il alayhi Ismaa'eel salaam. Ismaa'eel irree bareeda. Maqaa isaatiin walitti kakalaa'ullee isa kanaadha. Baga gammadde Ismaa'il bareeda. Saamii. Mabruuk mabruuk. Rabbiin isa haa jabeessu inshallah. Rabbiin isa haa rafi. Ismaa'il. Bareedaadha. Salmaan, Suleemaan kun hundi isaatu inuma ta'a. Hin deebisaan hime. Baga Rabbiin isaa laaffise. Amma irraa bahuudhaaf ta'u jiraan illeen. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Intaloon nu arrabsitu sun hin kuttee isaa ijoo. Saami maqaan ati jaalattu maqaa kam inni mee maqaa maal jedhu? Maal jettan? Maqaan ati jaalattu jira? Maal jettan hin dhaga'ama. Maqaan ati jaalattu jira maqaan ati jaalattu duraan ittiin si yaamnu jechuu kooti. Aha. Maqaan ati jaalattu jira jedhe maqaan ati jaalattu. Lakka isinummaan na waama. Ayyee ture. Bakka Saamiin maqaan kee akka walitti galuu fi Suleemaan siin haa jennu isaa Salmaan haa jennu Salmaan nama guddaadha. Salmaan haa jennu achumaan. Salmaan Alfaarisii nama guddaadha, nama amantii haqaadha barbaade, amantii kiristaanaa irraa dhufe inni illeen amantii kiristaanaa irraa dhufe Salmaan Alfaarisii. Amma olii gadi irra bashiname qachumarratti dhiisaa. Salmaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa laaffisu. Salmaan siin jenneetiin jirra, fuulduraaf Salmaan siin jenna, Rabbiin si haa barakachiisu. Saamii kenna barumsa barachuudha qabda, callisee taa'uudhaan qabdu. Amiin, amiin, Ijoolleen amiin. baratanillee jiranii gara islaamummaa kan dhufanii. Cinqaan fedhe haga fedhe maatii waa si dubbatan Rabbii kan keetii wal gadhiisuudhaan qabdu. Rabbii kan kee jabeessitee qabattee salaata salaachuu qabda, sooma soomuu qabda. Ati ijoollee duriyyee ijoollee islaamummaa maqaa islaamummaa himatanii garuu Rabbiif hin bulle osoo hin taane fakkeenya kan godhachuu qabdu Qur'aanaaf hadiisa. Namni muslimaadhaa ta'eetiin dogongoruu danda'a. Dogongora isaa osoo hin taane akka Qur'aanaaf hadiisni deemutti akka Rabbii kan kee si milkeessutti deemuudha qabda. Ijoolleen baay'ee jiran ijoollee islaamummaatti dhufaniitiin jedhan kiristaanummaa irraa garuu baratanii kan nama barsiisuu jiran jiru, kan nama hubachiisuu jiran jiru. Rabbiin si haa jajjabeessu, jabaatu siin jedha. Abdul Fattaa mee dubbadhu mee sa'aatiin natti ga'e. La hawla wala quwwata illa billah. Ila haga ammaa qeensi keessan kun hin hojjetu, haga ammaa akkanuma jiraata manni. Abdul Fattaa dubbadhu mee haasawi. Salaanni bira ga'e fakkaata. Isintu gara na nyaata akka qeensi keessan qubni keessan kun hin hojjenne. Rabbiin quba keessan isinitti haa godhu. Quba kana Rabbiin fayyaa isinii haa kennu. Quba kana akka hojjetu Rabbi isin haa taasisu. Amaan fuudhiitii bakka barumsaa geessiin quba keessan Rabbi haa hojjechiisu. Waan biraa isin hin jedhu. Akkasii Sumayyaa jirtaa? Anillee irraa ba'uudha. Salaamu alaikum. Abu Muwaaz hin jiranii, Sumayyaan hin jirtu, Abdul Fattaan hin jiru. Ustaaz Muhammad salaatatu jara biraa ga'e. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal jechuu barbaaddan? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubbadhaa mee waa'ee isaa kana dubbadhaa dhaamsa dhaamaa fi ani irraa ba'uudhaaf jedha. Ayee Salmaani maasha Allah. Baga Rabbiin amantii dhalootaatti bakka dhalootaatti baga Rabbiin si deebisee fixraa ganamaa heeraa fi seera ilma namaa Rabbiin dambii uumee kee keessatti nama uumetti baga Rabbiin si deebise. Alhamdulillah, summa alhamdulillah baga Rabbiin si gammachiise. Jireenya kee immoo kan ittiin guddatu, kan dunyaan kee, aakhiraan kee, galmi kee, galmeen kee hundi sii tolu Rabbiin si haa taasisu. Shahaadaa kanaan kan ollaa rasuulaa, ollaa nabiyyoota hundumaa, anbiyyaa'otaa, siddiiqotaa fi shuhadaa'otaa kan dhaqxee ittiin teessu Rabbiin siif haa taasisu. Addunyaa irratti illee galma ijaaramee jeeqamuu fi diigamuu hin qabne keessa Rahmaanur Rahiim ijaaree si haa kaa'u.